of eeggannoo cimaa gochuu qabda. Madaamin caal jettee yoo kiniinii isinitti kennite zim jettanii hin fudhatina. Caal jettanii liqimsina. Mataan isin dhukkubee ho'a isin guddisee isin qorrisiisee gaafa ishii waa isin kennite caal jettanii fudhannaan akka jara kana taata. Yoo yaashama akkam jirtu sanyii dhalamaa kan taatu hundi keessanuu kallattii facaatanii jirtan hundaan akkam nagaa keessanii an nagaa koodha. Galata Waaqayyoo nagaan ana bira jiru isin biras akka jiru shakkii hin qabu. Hordoftoota amantaa Ortodoksii baga ayyaana fannoo kan bara 2025 isin ga'e bara 2017 nagaan isin ga'e wajjumaan nu ga'e Waaqayyo arjummaa isaatiin akka cubbuu keenya zoollaalle guyyaa kanaan nu ga'e du'aa ka'umsanis nuun haa ga'u ayyaana gaarii isiniin jecha obboleewwan tiyya gaafa madaamii waa liqimsaa isiniin jettee kiniinii isin kennite abadan caal jettanii hin liqimsina yoo dandeessan dubbisaati barreeffame sanaaf kennin dubbisaadhaan yookiin immoo tolee jedhaa irraa fudhadhaati akka nama liqimsee dhoksaa malee even yoo isin iyyuu dhukkube jechuudha. Viidiyoo inti sagalee mucaa kanaa dhaggeeffadhaati sanboodatti wanta jiru isinitti himaa jechuudha waan isheen jechaa jirtu dhaggeeffadhaa warra dhageessanii warra السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي عندكم سلام نعم أنا وياكم سلام. ناوني لا كلش لوكيشن كتر عربنات. ولا فوزي عسرة هي ربّة نبر. كذلك وران كمان ليش بهلا. ولت بنادول نوي هنا واجي فيتامين بلا ستة عليك يعني كوادش بهلا هو. بافين جادني وطاي بافين جادني وطاي. أو كذا إشارة لطلعات كذا نسجي هون. لكن بيت قبل تلتشي مستشفى السلمان دويات هلاو. نادم كذا وهذا دم من السادة لا لا ليش تلك عليك. دلالة الناس تيجي يتواو قالوا. ከዛ ደግሞ ምን ሳይላልሽ ስትልክ ያችንም ደግሞ ምን እንደሰጣ አይታወቅም ልጅቱ አሁን ሞታለች እና ውሰዱ እያለች ነው ሴትየዋ ማለት ነው። እባክሽ በየቦታው ትደውላለች ትወስዳለች ግን እንደምሰጣቸው አላውቅም። አሁን የኛ በቃ ሰውነቷ ድብልቅ ብሎ አብጣለች። ምንድነው የሰጡሽ ስላት ቁርሴን እየበላሁ ነበር ቪታሚን ብላ ሰጠች ይለት ከይና እኔም ተቀብዬው አልኩት አለች። ሲንጀቻ ጅርቱ ሰገሌ ነማፍ ቀብዲ ፎዚያን ጋፈ ዱራ ሆጂ ገልቴ ቱርቴ hojii galtee intaloon araba hojii galtee kan isheen bira garte araba ji'atti gaafa isheen ji'a guuttu ganama ciree nyaachaa jiru panadoolii naaf kennite viitaaminidha liqimsinaan jette achumaan isheerraa fudhadhee liqimsee ergasii liqimsinaan afaan funyaaniin dhiigni koo dhangala'ee dhiigni ishee dhangala'ee achumaan isheen gadi baastee gattee isheen gannaan achi fuudhee mana yaalaa geessee amma mucaa qaamni ishee dhidhii ta'ee jira maal taatee jedhee gaafannaanini madaamini ani guyyaa ji'a ga'u ganama ciree nozoo nyaachaa jiru dhuftee kiniinii naaf kennite viitaaminidha liqimsinaan jettee isheerraa fudhadhee liqimsee akkas ta'e jettee naa mucaan immoo qaamni ishee dhidhii ta'ee jira intaloo fi dallaalaan wal beekanii madaamittii fi dallaalaan jechuudha ammallee erga isheen achi baatee intala takka galchitee fi bakka garagaraatti bilbilteeti kan isheen fudhattu ijoollee fudhattuna ergasii ergatuun achi baatee ani mana yaalaa geessee karaarraa fuudhee erga isaan darbanii achi mana yaalaa geesseen ergasii immoo isheen dallaalaan kun nama biraa geessitee fi ishee san immoo amma immoo duutetii koottaa fudhadhaa jechaa jirti. Inni kun immoo Dubaay keessa jechuudha hojicha akkas ta'e. Kanaafiyyuu namittiin kun akkas taasistee jirti jettee sagalee namaaf qabaa jirti. Argitanii? Caal jettanii kiniinii hin fudhatina. Ishee san immoo dhibamsiistee isheen daandirraa fuutee mana yaalaa geessitee isheen tun immoo duutetii koottaa fudhadhaa. Dhala namaa namni tokko nama ajjeesuu fi nama galaafachumaaf yaadamoo akkamiin naantii namni fayyuma qaba. Madaamitti fayyuma qabdi garuu innaa akkasitti qoricha nyaachiste gaayisochi hanga barbaadeyyuu isin yaadu kubuun dhugaan isiniin jedha amantaa qabdanii waaqayyo kadhadhaa guyyaan keessa yoo ta'e nafu achirraan kan hafe kiniiniin gaafa isin kenname yoo intini kabarii isaa waliin isin qola isaa waliin isin kennite dubbisa ingiliffaan barreeffamee jira ingiliffa hin dandeessan taanaan amma namni bilbila harkaa qabu hundisaa dirqama ingiliffa beekuun wanti isa barbaachisu hin jiru barreeffama ingiliffaa achirra jiru san tasgabbaati hin ariifatinaati miidiyaa sooshaal miidiyaa irratti waan nama kofalchiisu ilaaluuf ariifatinaati gaafa xiqqoo fayyaan isin dhabamsiiste madaamin teessan egaa kan mana keessa jiru isaan qoricha isaanii talaajaa keessa guutee jira gaafa qoricha isin gaafattanii isin kennite barreeffama san suuta jedhaati barreessati aappii translate yookiin gadi buusati play store irraa barreeffama san gabbuusati irratti barreessati afaan oromootiin hiikkadha dubbisa. Amaariffa beekte, Oromiffa beekte, Arabiffa beekte amma bara kana dirqamaati barumsa saniin yookiin immoo intini saniin dubbii afaanicha saniitiin dirqama aktiivii yookiin jabduu ta'uu isin barbaachisu. Amma wanti hundinuu hiikameeti kan dubbifamu waan ta'eef jechuudha. Isin galee waan akkasii harkaa qabdanii osoo jirtanuu bilbila osoo harkaa qabdanii jirtu
caaljettanii qoricha isheen isinitti kennite hin liqimsina wanti fayyaa caaleen jiru isin warqee waan isinin jedha isin fayyaa qabaana wanti hundinuu yoo jira isin fayyaa qabaannani bakka bashannana waan barbaadan kan laaltan bilbila laaluuf ariifachuu osoo hin taane wanta isin kenname mittiin kun maal kennite akkasitti tasgabba yoo isin dhukkube hanga marayyuu isin dhukkube dura amantaa qabdaniin waaqayyoo keessan kadhadhaa dhugaan isin jedha achi booda kiniinni sarsuuta jedhaati barreeffama achirra jiru san dubbisaati liqimsa malee achuma isheen isin kennite bishaan ulfatanii dirgima ofitti hin godhina dubbisallee wallaaltan akkasitti hiikedhaati dubbisa amma ijoolleen kuni isheen takka dhukkubsattee mana galte isheen lammaffaa fudhatte immoo namittiin akkasitti waama baay'ee galaafachuun ooltu ka amma dubbatame malee jechuudha kun immoo guruup irratti kan hin dubbatan sini galee kanaafuu wanta akkasii yoo ishiin immoo caljettee sama fiddee keessumaa baastee fireemaan fiddee isin kennite tole yookiin ciree kuu nyaadhe kee yookiin bishaan dhugee kee booda liqimsedhaatis beeletti gata dhugaan isin jedhe kiniini abbaa barbaadee yoo ta'u yoo waaqayyoon keessa hin jiraanne isin fayyisu waan ta'eef jechuudha qola waliin isin kenninaan akkuma sirri isin jedhe tasgabbaatii dubbisaatii san booda liqimsa habiibtooche isin warqee dhugaan isin jedhe of eegaa hanga dandeessanii bakka of eegaa tasgabbaa inna akkasitti kinu galaafattee inni biraa immoo kan namichi tokko jedhu namichi mana lakkoofsa eessadha sharaamaa koronaa bakka jedhamu Dubaay keessa bakka isaan beeku garuu inni kun kan gadhiifame kaleessuma jechuudha viidiyoo intini kunillee sagaleen kunillee ijoolleen lama hojii galanii ukkaamsanii hojiidhaaf jedhanii isaan galchanii gareerran galan nama beeknirraan galanii ukkaamsanii dirqamaan isaan baasne kanaafiyyuu nama beeknanii fi akkasuma immoo shifeeriin yeroo deemtanii mana ijoolleetti galchitan suura gaalfadha ijoollee baay'ee miidhaan ragaa jira akkasitti ukkaamsitee dirqamaan keessaa baasne gaisoche kanallee osoo ijoollee keenya ta'e akkasitti wal baasan amantanii amanuu baantanii waan barbaadanitti kadhaa ijoolleen keenya numa konkolaataa nurraa fudhatan jedhanii iddoo hojiitiin singaanii fiigan malee akka jara kanaatti jabaatanii wal baasan afaan amaariffaatiin dubbatan waan barbaadanii hiikadha kanaafuu of eegaa nama beekne hojiin galina hamma dandeettaniin aktiiftaa ijoolleen Dubaay keessa jirtan jechuudha kanaafiyyuu inni kunillee kaleessa gadhiifame akkasitti ukkaamsanii giddiidhaan baasne saniyyuu shifeerii waan jabaa ta'eef yeroo sanitti lookeeshinii bakka sanii qabatee akkasitti waan isa baaseef yoo rakkoon tokko si mudate dafaatii lakkoofsa manaa lookeeshinii keessa namatti ergadha innammoo nama beeknan hojiin galina jedhamee kan dubbatamaa ture jechuudha kanaaf akkasitti hamma dandeessan of eegaa keessattuyyuu isa jedhanii yeroo namaan beeknan hojii galtan kana hamma danda'ame yoo shifeeriin keessan gaarii ta'e akkasiin baasuu danda'a ilmaayyuu namichi maal jedhe waan shifeerichi sagalee isaa immoo dhaggeeffatan isintti dheerata waan ta'eef afaan amaariffaatiin dubbate waan shifeerichi jabaa ta'eef malee silaa ijoollee sun hin baane takka gadhiiste takka gadhiisuu diddee ukkaamsite afnaa jedhe waan akkasii jira hunduma caala immoo waaqayyoon nama haa eegu hamma dandeessan isin of eega isin warqee nama boru abjuu guddaa qabu nama boru bakka gaarii ga'u nama boru mana sirreessati ba'e dhugaa isin jedha biyya namachuun mana sirreessati boru nama mana sirreessaa keessaa ba'e jireenya dhalli namaa jiraate jiraachuuf karoora guddaa qabnuudha waan ta'eef of eegaa bakka isin warqeedha isin jedhee jira waan barbaadanaa ta'u isin warqeota dhugaan isin jedha warqeen kun immoo affanamee jira gaafa ol ba'ee immoo gatiin isaa guddaadha isin galee isin nama jechuun namni iyyuu gatiin guddaadha bakka jirtan kanatti immoo nama abjuu guddaaf keessa qabee jiru waan ta'eef abjuu keessan kana osoo baastanii bittinneessin hamaan tokko akka sanirra ga'uun barbaadu ani amma ga'ootitti jechuudha. Silazii dhugaa ka'uun isiniin jedha of eegaa waan akkasii kenniiniin gaafa isin kennamellee of eegaa gaafa hojiin akkasitti illee isin mudate hojiin namni isin seessullee tasgabbaati namni hojii seessuu caal jettaniitti onlaayiniidhaan illee seenina waan akkasii jira ishee namni immoo hojii nama seessuu kun irra caala dallaananii birri mabichaadhaaf malee dhala namaatiif dantaan qaba hagasuu waan jajjaboo ta'anii farda isin akkasii wal baase kanaafiyyuu akkasitti of eegaa waaqayyoon isin haa eegu irra caala immoo bakka kiniinii kanatti illee of eegaa ijoolleen baay'een immoo waa baay'ee mudataa jira kiniinii akkasitti caal jedhatanii fudhatan jechuudha isin galee dubbisa ingiliffaan beektan taanaan tiraansileet godha akkas gochuullee beektan yoo ta'e amma aappiin barreeffamicha iyyuu gara afaan inni kan iyyuu dhufee jira waan jira እናንተ barumsi minni ችግር የለውም barumsa dhabdi dhabuwaatti amma hundaanuu wali sigalchiisa kanaafuu hamma dandeessanii of eegaa akkasitti of dhabu akka hin dandeenye yoo of eeganidha yoo of eegan waan hunda jalaa baanu waan ta'eef kanaafuu kana fakkaata waan gaarii isin fideen yaada obboleewwan tiyya baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja nagaa keessan naftaa daawwattoota kiyyaa laayik gochuun nagatina baay'ee